Eenyummaa koo saarraa nu beeku. Haati hattuu ilmoo isheen amantu. Maal jechuudha? Saba isaa bilisummaa fida. Maal? Fedha kee hojii lakkisii deeme. Kuwwan biraati. Kanaafuu hojii kee hundaa eeggifadhu. Nagadhisi. Maal gochaa akka jirtu garuu beektaa? Eeggisi. Ati maal jetta? Maal gochaa gara koo deebitee dhufte? Harriisa fi samii langaa irfist fakkaata. Mooraa kilinika keessan ture sirratteeti. Haati warraa qotee bulaa tokko ciniinsuun qabee as ga'uuf yeroo dhabdu abbaa manaa ishee bu'aa dhufe. Ni dhaqxeere? Eeyyee abbaa warraa ishee kam nama gaddisiisa seeti. Kana biratti mucaan isaanii isa jalqabaati. Nagaan of galteetti kaa. Ciniinsuun ishee waan irra tureef xinnoo na rakkisee malee mucaa isa maal fakkaatu argatanii. Maarree akkas taanaan barqaaleetii dhufte kaa. Ganama yeroo geessee garuu. Eeyyee karaan isaa garuu mootoraa fidduu walqisa. Maaluma hattamaan suuraan akkas? Riippoortii baatii sadii akkan qopheessuuf. Irra caalaa waan isheellee waan ulaallattudha. Keessumaa sadeen keenya sanyii. Maal inni kan sadee keenya qofa laalumoo? Silamaan gara kilinika busaatti jijjiiraa jirtu. Kilikichi hanga ammaatti ogeessa gahaan qaba. Kanaaf egaa silamaan attatamaan akka achi geessanii riippoortii gootan jedhameera gubbaa. Egaa ni buusaan daawwaleen rakkoo fudhataa malee. Warri keessi barsiisanii asiin si ga'aniiru. Kana booda warra keetti deebita waan itti bartu sitti fakkaata? Natu buusaa dhaqee busaan si du'aa kaa. Kan nu baranne, kan nu waadaa seenne uummata keenya tajaajiluuf hime sattuu taanaan. Waadicha naaf si qofa laalaayi. Warri magaalaa keessa bashannanoo. Kunis magaalaa taatee si gadi dhimatti. Warra kaan ilaalin hanga dandeettii keenyaa gumaachuu qabna. Haqqaatu guddatu. Hubadhuu ilaali immoo yeroo gummaa kana qabannee magaalaa keessa dachaaniiti. Obboleewwan keenya taabileetii buusaa dhabanii du'an. Daa'imman kunuunsa yaalaa dhabanii akka baala harca'an. Haadhotii yaadaan qabii ilaalisanii. Na dhiisurraa. Rabbirraa. Kanatti maal jettee dhufte garuu? Maal jechuun qaba sanyii? Isiniin adda ba'uun hedduu natti ulfaateyyuu kun immoo hojii. Si maal si dhibe? Ameerikaa dhaquu fettee koomee fira quphan ta'a. Nuti garuu asii gadi gamma hojiitti dhiibamna. Caaltuu hojii of harkaan qabdu taana ammee buna naa daffise. Caaltuu maal taate har'amaa yaadni si bada akkas? Lakki yaaduma. Maal warra kee yaaddamu? Warra kee lubbuudhaan jiruu garuu? Haati koo ijoollummaatti da'umsa irratti na jalaa duute. Abbaan koo immoo haadha manaan biraa fuudhee ganda qotee bulaa Leemman jedhamu keessa jiraata. Anis achumatti isaan birattan guddadhe. Maal biraa deemte ree? Anaa barachaa jiru barumsa koorraa na dhorkani. Seerumsiisna malee jedhanii abbaa manaaf na kennuuf jennan. Ani immoo baqadhee magaalatti dhufe. Kanaan booda hoo? Jaartii warri simbira na fidan sun mana isaaniitti na fudhatanii galani. Rabbi biyyoo isaanitti haa salphisu malee. Hanga meeqatti baratte garuu? Hanga kutaa 4tti.
Barumsa keetti fufuu qabda. Har'a boroo osoo hin jenne. Anu boroo mana barumsaa deemsi galmeessiisa. Akkasin waan gaarii naaf yaaddan Waaqayyo waan gaarii isiniif haa yaadu. Gammachuu bara baraa carraan darbine isiniif haa kennu. Galatoomi caaltu isinii kan na dhiisi jennaan deddeemi. Afaantu na bareema. Ijoolleen kun hin turaneemi. Sanyii Rabbi irratti mufatin. Inni maal godhe? Anaan kanatti dhaga'amu gaachuu isaa jalaa fagaachuuf adabbiif gorsa isaa dhiyeenyatti dhabuudha. Kanaaf obboleessa gaarii akkasii mufachiisa. Osoo garaagara fagaachuu fedhiidha. Dhabeecha maaliif? Achitti marmutu. Kamittiin yaaddaa sanyii? Hojiidhaan meenuu aga Rabbi irraan isa waliin. Kana booda of eegisanii anas mufachiisaa alta ka'ee mangalla. Ijoollee gaa ishii kolleejjii narsootatti waliin dabarsin ishii bishaataaf dheedhi waliin nyaata. Jaalala obbolummaan waliif qabu akka fageenyaan hin daangoofne shakkii hin qabu. Rabirraa kana keessa waa jirti garuu. Sanyii kanas keessa jiru jaalala kee qofaadha. Kan immoo asitti humna barbaachisu miti. Ijoollee gaa adda adda ba'uun ni ulfaatti. Yoo qaama addaaf fagaannellee yaada wal bira jira. Wal jabeessa. Tolee Rabbiirraa daawwitii jireenyaa isaa waliin dabarsin yeroo hundumaa yaadadha. Atis jabaadhu. Yaadachi qofa osoo hin ta'in ganamaaf galgala yeroo hundumaatti nuuf ilaala. Hey! Goota dirree waraanaatti duulu fakkaattu. Akkasi malee caaltu barumsa kana hin haleeltamoo si haleelaa jira. Maanna haleelanan haleela malee. Siif Rabbi wajjiniin kana yaadu argadhe. Barumsi ulfaatu jira yoo jiraatu nagaaf. Eeyyee xiqqoo ishee irra gannatti ulfaata. Mee sanatti argisiisime. Naagaliir galatoom akkuma hojiidhaa dhuftee afaan si gogsee miti buna si danfisu galatoom caartuu hin barbaadu. Caaltuu gidduu kana fanfannee ba'uun kono kanaaf mana eegaa barumsa keessa hin dagatu. Maal nagaa miti? Naguma damman hordofaa tokkotu jira.
Ati itti fufi achi bayyeen qilleessa fudhadhee dhufa. Caaltuun dooktara ta'uu qabdi. Barsiistuu. Lakki. Haadha seeraa eeyyeen haadha seeraa taatee seera gadhee dubartoota irratti kufan irraa qolachuu. Maal mucaan kun dhufuu didee marmeen onan deemu. Maal moona iddeetuun argin deemtamoo? Ijoolleen koo qophaa jiru. Obsi kaanii dhufaati. Nu dhufe kun umriin isaa dheeraadha. Abba, kamuutu. Alaan dhuftee? Maal dubbistaa? Kitaaba tokko kan turedha. San dubbistaa siin kenna. Kamuutu jira. Akka moolte garbicha ko. Simboo. Dameessi. Gaashaan akkasiin ooluuti. Akkam. Fayyaana. Eeyyama akkas turte. Uummata achi dhaabbatu yoo ilaalte wantuma biyya gadhiisaa deemaa jedha fakkaata. Yeroo muraasan keessaa bahu magaala keessatti nama wantan argu natti fakkaata. Isaan keessaa tokko ta'uu keen dagatte. Maarree. Maarreel makoo sodaatteef milkooftee? Abbaatu muradhee nufi. Moo kan narraa hafedha. Kun milkaa'u maaliti? Yeroo inni biyyarraa fagaatu uummata afaan isaan beekneef nyaata isaan beekne gidduu dhaquudhaaf yommuu inni karaa ciratu. Kun milkaa'u maaliti? Harmi, uumaan yaadan. Waan hundaaf ayyaanni keessan na duukaa jira. Kanuma yoom deemta garuu? Kana booda yeroo xinnoon qaba Simboo. Baadiyyaa keessa baatee Finfinnee qaxxaamurtee Ameerikaa galuuf hiikaa gurba. Waa'ee baadiyyaa kana dhiisee Simboo. Maal sin uffisiiseera? Maal na uffisiisaa raanni isaatu waan na dandeessisu natti fakkaatu. Hanga kanatti jaalatee jechuudha. Kan akka baadiyyaa isa jira jetteeti abbaa. Qilleensa qulqulluu hafuura baafachaa waan dheedhi nyaachaa. Uummata giraamii hamaa namarratti yaadne kana keessa jiraachuun maal jibbama jetteeti abbaa. Akkas jaallattee taanaan akkamitti dhiistee biyyaan baadiyyaaf qophooftere? Harmee asirratti wanta nuuf jaalladhu natti fakkaata. Haa ta'u malee garuu ogummaa koo kana irratti ogummaa dabaladhee uummata koo kana tajaajiluuf abdii guddaan qaba. Waaqayyo si haa gargaaru. Erga mana eeganii sareedhaa qoricha jedhamtire kana deemtu biyya ormaa deemta. Kan deemtus barumsaaf ogummaa kee ogummaa irratti dabalattee beekumsa kee xumurtee gaafa deebitu uummata kee kana akka tajaajiltu waaqayyo si haa gargaaru. Gooftaan si faana ta'u. Abbaa mucaan ani barsiisu tokko jirti. Ka waan nyaataa naaf qopheessitu. Qophaa ishee achitti dhiisee dhufu wanta natti ulfaateef fideen dhufaa mana barumsaa barbaadeef. Harmees immoo hojii ni gargaarti. Maal rakkoo qabaree fidii kottu. Ani hoomworkii koo jedheen si eega. Thank you, Captain. Jarri qoosutti kaanii maarame. Qoosaan isaanii dhumetteetiin tala qoosaan. Jedhimee nan deema. Wala garraan akka daa'imaa qoosaa oolusan. Jedhi ijoolleen haa dubbisi. Haa ta'u. Jaarti sin gaggeechaaf achi. Feesi. Dhageessaa arme waan hinaan jedhu. Ani qotisuu keeti. Maalin tala kootis jaarsaan jettuuni. Dhugaa keetti. Simboo jaarsa keetti nagaa nayi. Tole. Ijoollee keessa naa dubbadhu. Haa ta'u. Nagaa. Nagaa.
Rabbirraa kan kee deebiin ture kan koo qalbiinsi waliin qaarite maarree kan koo malli maali siin immoo gufuu maanna dura kaa'ee laata Rabbi. Rabbirraa akkam Fayyaadha? naguma fayyaa galata Waaqayyo Nagumaam? nagaa galata Rabbi. Maal naguma minii maaf akkana turte? Naguma wannan deemiftuun oona turse malee caaltu. Caaltu. Oo Kusni jechoota kun si gargaaraatti fayyadame. galatoomi ati garuu anaaf nama gaariidha jechan ittiin si galateeffadhuun qabu. Yoo amman rakkatte illee barumsa kenneessin. Maaliifan dhiisa siif Rabbiin qaba'u. Haluma fedheefuuf jecha kana sammuutti qabadhu. Waan dhufuun beekamu. Meeqa bachaa na eegira waajiraa kana ga'een dhufa. Tole. Maal qabu osoo kun kan ofii ta'e ni fayyita yaaniitiisa. Rabbirraa fayyaa keetii nagaadha nagaa taa'ee kamaaloo. dhiifama guddaa yeroo naa kenname irra dabarsee turuu koof. Waa miti maal garuu naguma mini? Naguma waan biraan isinitti himaniif. Akkamsii ta'eeranii? Naadmeera yuunivarsiitii iskoolarichi naaf kenne akka dafee achi goota laanaa barreesseera. Kanaaf meeshaan harkiroon harkaa fudhaan. Kan meeshaalee rakkina maalii qaba jetteeti? Nama hojii isaa kabaju. Uummata isaatiif nama dhiyeenyatti dhukkubsatu biraa dhabuun keenya garuu nuuf gadda cimaadha. Anis yeroo dhafillee haa ta'u uummata naannoo kanaa adda bu'uun koo keessa koo nama deessa. Maamiti jedhi Rabbirraa. Gaaf tokko geggeessaa siif goona. Tole gaa nama gaafa siin taas. Nagaatti. Obbo Dirriba. Furtuun kun kan mana kooti. Yoo isin danda'ame meeshaa gara Finfinneetti naa keessa. Tole sifan ergama. Rakkina maalii jiratteeti? Nama hojii isaaf du'u akkasii yeroo nu keessaa deemuu fi nama gaarummaan isaa yaadannoo bara nuuf ta'u kan yaadannoo kennee fi geggeessuu qabna. Miyaas tokko wala dhaggeeffannu. Egaa nyaanne irratti dhunne irratti al tokko egaa maaliif akkas dhufne moo haasaa xinnoo godhaatii wala caqasu. Egaa har'a akkuma beektan yookiin immoo akkuma dhageessanii maaliif akkasitti wal geenyeef hunda keessaniif iyyuu haarawaa miti. Sirna kana irrattis immoo maaliif akka dhiyaanne ni beektu jedhee yaada. Haa ta'u malee jaallatamaa fi kabajamaa kan ta'e obboleessa keenya Rabbirraa geggeessuuf yeroo asitti wal geenye walakkaa gaddaan yoo ta'e iyyuu dandeettii fi cimina isaatiin carraasa quunname kanaaf guddaan gammanna. Egaa bakka deemu hundatti carraa gaarii isaaf hawwaa nama hojiinsaa amallisaa fi jaalallisaa yaadannoo bara nuuf ta'u haxinnaattus haa guddatus haasaa keenya irratti kennaa qopheessitaniitu natti fakkaatu. Egaa waan qabanii nama hiraa jedhu mitiiree Oromoon. Kanaaf kennaa isin qopheessitaniif kana maqaa keessaniin yeroon kennuuf
gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Rabbirraa yaadannoo siif qophaa'e kana ukaateen harkaa fudhattee hoo. Galatoomii obbo Dirribii. Maarree gaamee itti agarsiisi ka. Waan isin naa gootan kana hundaaf hedduun isin galateeffadha. Yeroo magaalaa gara baadiyyaatti dhufu wanta uummata akkanaatti makamu natti fakkaannee ture. Uummata nama ta'ee, uummata nama jaallatu, uummata kan qabu namaa firee namaa wajjin nyaatu. Gammachuu yeroo xinnoodhaaf isin biraa argadhe eessattuu yoo wantan argadhu natti fakkaatu. Haa dhiyaatus, haa fagaatus, akkan deebi'ee isin gidduu jiraadhu abdii guddaan qaba. Kennaa kana immoo duuba koo doon taane keessa qoma kootiin kaawwadha. Galatoomii. Ta'i. Boleh. Jirga. Dhukkubsataan kana caalan turu. Calaqqeen biyya adiidha akka nuun sin irraanfachiisne seen. Tole. Atis daawwaa kee hin dagatiin. Rabbirraa. Mee isheen sanuu dhunnu kana mee ati muumee har'umaallee dhamdhamika. Obbo Dirribaa namoonni koo guutuu dhugeetti dhugeemmeef kanaaf nattaaf. Hoogganaa kee akkuma hojiirratti kabaju asittis kabaju qabda. Obbo Dirribaa nattaaf waan inni kulekke. Hoo dhugiiti kana dhugeen beeku nattaafu. Hoon harka fuudhu. Food. Okay. Nama daandii jireenyaa natti argisiisuuf jedhe of biraa dhabuufan. Gammachuun keenya narraa baay'ee barbaachisaa. Caaltoora guyyaa nuyi xaddaban ishee maatiif sirraa fagaachuun koo hedduu na dhukkubsa. Anis siin adda boonku addunyaa kanarra nama qabu tokkorra akkan adda beektan lakkoo abdiin koo hundi warri ta'e. Caaltuun boo'in yoo rabbi jedhe waggaa muraasan booda deemnee wal argina. Eeyyee anis guyyattii sana abdiidhaan ani eeggadha.
Caaltu dogongora uumame kanaaf akkamitti akka itti dhiifamu si gaafadhu hin beeku. Dogongora jettee ani garuu wanta kana si waliin gochuu kootiif gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Caaltu kun jireenya kee gara fuula duraatti jijjiirama guddaa fidaam. Haalli jireenya uummata keenyaa immoo dubartootaaf hedduu akka rabbina go'een ta'a. Karaa kanaaf immoo waan dhufu hundaa simachuuf qophiidha. Kanan gaddu garuu osoo waan kana si waliin hin godhin hafedha. Rabbirraa kun siif kennaa kooti. Naaf immoo yaadannoo bara baraatti. Siif qopheessu. Garaa maaltu naa nyaata itteetti Caaltu? Yakkamni keessa koo boorisu hagan hin jedhamu. Maaloo Rabbirraa of hin dhiphisiin. Waan dhufu hundaatti gaafatamtuun anatti. Badiin isaallee kan kee qofaa miti Caaltu. Dhugiitinis ga'ee mataa isaa taphateera. Maaloo Rabbirraa of hin cinqiin. Tarii immoo hojjettuu isaa waliin sagaagale kan jedhu maqaan na xuraa jettee yaadda taanaan dogongorteetta. Iccitii kan awwaaliin kaa'an yaaddeen. Caaltu. Yaadi koof kanatti yaaddu kun tasayyoo nan arganne. Caaltu. Kun immoo yaadannoo siif haa ta'u. Kan harkatti qabu. Qophaa'in deemna. Maino jina na guyyaa dabala ulay. Haala kanaan nama fan tokko nu barbaachisuun saanaaf. Dulamaan keenya qofa wal danda'amti. Kutaa kodeessuu meeqa dhufesti fakkaate. Kan si gammachiisu immoo hundumtuu nagaadhaaf godhu isaaniiti. Ani moora yoo jalqabaaf deessuu lakkuu deessan of kalchiise dhiiraaf dhufa. Kami gammada isheeteeti. Waggaa muraasa booddee baay'inni namaa hedduu dabala. Hanga nu danda'ametti qusannaa maatii barsiisuu qabna. Maal dabala jetteeti? Busaan uummata keenya funaanaa jirti. Eeyyeen hedduu hubaa jirti. Halo. Harmee akkam? Attam fayyaa keeti mucaakoo. Fayyaa keessanii? Fayyaa. Hundumti keenya iyyuu fayyaa keenya. Abbaan koo hoo? Eeyyeen abbaan kees fayyaa isaati. Ergaan kun isin gaheera harmee? Eeyyeen nu gaheera ilma koo. Abdii koo nuu jiraadhu. Caalsunoo? Jirti. Dubbisuuree? Lakki.
Ammani peenna bitadhamu maal jettee baate suuqii dhatte? Fayyuma seeti maal taate jettee dhimma maalii qabdi? Jiraattee. Nagaa gootti naayi. Tole tole attami barumsa fixuun geenye? Yoom jalqabamee harme? Jabaadhu ka. Sin jaalladha harme. Anis sin jaalladha. Nagaatti. Nagaatti ilmoo koo. Tole harme. Tole nagaatti. Sin jaalladha. Sin jaalladha. Yaa Waaqi, galanni siif haa ta'u gooftaa ko. Yaa Waaqayyo, kana hafuura sana dhageessisteef galanni siif haa ta'u. Gooftaa maccaa bakka inni jirutti naa tiksi yaa Waaqi. Ati wajjiniin naa ta'i. Galata malee, oqubaa malee maal namarraa barbaadda? Gooftaa koo galanni siif haa ta'u. Garbicha ko afuura keenya dhageessisuu fi edda kan siin ija koo dura si qabaa bula. Akkam oolte? Nagaa oolte? Rabbirraan xalaa tokko nu erge ture. Rabbirraa xalaa nu erge. Ani dubbiseera kana dubbisee kan immoo caaltuudhaaf kenne. Caaltu? Jaalatamtuuf kabajamtuu kan taate Caaltuu nagaan koo si haa gahu attam jirta. Caaltuu jireenyi Finfinnee akkam itti bartee barumsoo Caaltuu yaadadhu waan nan siin jedhe yoo ammam rakkatte illee barumsa kenniisin guboon rakkinaa kan ittiin diigama barumsa ta'uusaa beeke dogoggorri na gudduutti uumame gimiinsaa mirmaan na gubee onni nama xalee sammuu koo yaadaan na dadhabsiisuusaa siif ibsuun barbaada. Teessoo kanaan naa barreessi jaalataaf kabajaa kee Rabbirraa dhugumaa. Eenyurraa alfoofte? An egaa dhimma sagaagaltuu gandaa sooruuf hin qabuti baynarraa. Baynarraa! Bayi!
Alatti isa kun mana taataa'ee namni maal siin jedha? Attammaatti jaalatan an jedhu ka. Jaalala koo ibsuuf immoo iddoon hin daangessu. Kanaaf abbaan barbaade waan barbaade jedhu. Boru sanyii jechuun kana. Suuraan eessa dhaqe? Suuraan ganda busaan xiqqaa tokko qoricha keesse. Waaqni busaa kanarraa isaa eegu. Uummata kanaaf isaa qusatu. Caaltu kootu maal taate nu daddabali malee. Gaafa kun nama taana akkasitti lafa maal si godha harmi koo Doktor intalittiin kun barattuudha. Baay'een ani fisheen guyyaa tokko nu barsiicha seen. Waan walitti sixxan fakkaattu. Suuraa irratti iddoo baay'ee waliin jirtu. Waan wal fakkeessu waan hedduutu jira. Irra caalaa immoo nu ijoollee ardii tokkooti. Isheen kun Emily alattu biyya sanaati. Qaawwa galaaf ba'aa biyya ishee kan na barsiise isheedha. maarree haallisaa. Maal ati warra dhiiraan hin gaafattu? Tarii sayyuun kuyoo keessa jiraatte jedheeni. Kan dhamma hin argattu. Maali harmeenis maaf turte akkas abbaan sun bade? Abbaan iddoo ijaarsa manaa deemu. Harmeen immoo gidduu kana siif jettee waan manaan baaniif du'a gahiifaa kan dhukkubsatee faana gaafadha itti deemti. Abbaan nama cimaadha. Alatti ba'eeka. Natutti ba'e. Gara galgalaan dhuftu. Hin qaqqabu Simboo harmee fa'aa waliin iddoo tokko deemee dhiisifachuun barbaade. Simboo. Oo. Boruu qabee wanta hin jirreef galgala akka nafne. Tole garuu baatu naaf bilbili. Ati bicha kana jirtu? Caaltu.
Rabbirraa. Kana fakkaatti gaa jireenya baadiyyaa. Boqonnaa keessaa asumatti dabarsitan jechuudha. Eeyyeen ika. Akkam nama gammachiisa. Eessa argatte abbe? Oromiyaa keessa jirra. Attamree gurbaa biyyatti bartee. Biyya isa kamitti? Biyya keenyatti kaa. Maalinti wallaalette biyya gootti? Warri kaan waggaa 3-4 dhiisin. Waggaa tokko fachi baanii deemnaan afaanicha illee karraanfachuu ta'u. Warra sun warra of wallaaluuf cinqamudha. Kan sidinquma warra akkasii biyya dhaqasan maalummaa isaayyuu hin beekan. Waan of tuffataniifis waan itti fakkaachuu yaalaniifis hin jaallataman. Maarree ofii keetaatti argamuun ittiin jaalatamta qaba. Of course. Surraa. Motorri kee waa qabdi. Qabdii maaliif barbaadde? Geenye dhuunis rakkisu taala. Yoo miti yoo nuti ni yoo ganamni deeme wayyuu. Bilis surraa. Turi gaa. Motora kootti naqee boba'aa uwwifadha. Surraa. Oko. Naaf liikoota. Immoo dhaqee boruu koo jiran ollaan sool qaba. Ana wajjisii wayyi. Akkam. Fayyaa keeti. Akkam. Nagaadha. Naguma. Akkam. Fayyaadha. Fayyaa keeti. Akkam jirtu? Akkam. Naguma. Fayyaadha. Fayyuma. Jira. Akkam rabbiin. Caaltu. Sindee bee wal arguu koof hedduun gammada. Anis guyyittii kana abdiidhaan eeggachaan ture. Kottaa gara manaatti haa gallu. Aluma kana na wayya caaltu. Olgallee keessummoota keetti iddoon dhibbisnu. Mucaan kee fayyaadha caaltu. Mucaa ni hirmtee caaltu. Isi Rabbirraa seen cinqan. Kun dogoggora yookaan dirqii gaaf tokkoon kan ta'uu danda'udha. Caaltu kottu meechi deemnee asuuf. Tole. Deemaa na dhiitti. Na dhufa. Rabbirraa amantus amanuu baatus jireenya koo keessatti dhiira waliin kanan ciise gaaf tokkitti kan mucaan kun garaatti naaftees gaafuma sana ture. Ani garuu akkas ta'a jedheen yaanneem Rabbirraa. Nan gadda garuu yeroo sagantaan keessi manca'u yeroo kaayyoon keessi alaaf shalaa keessumaa karaa koo caaltu. Xalaanaan si barreesse maaliif naan deebine garuu? Biyya alaatti ni deebitamu. Nan deebi'a caaltu amma kana dhufe boqonnaaf. Ati biyyatti dugda gatteette jechuudha ka? Dugda gatoo miti caaltu. Barumsaaf malee akkam fixeen ooleen bulu kanan biyyattii kootti deebi'uuf. Mucaa kan eenyuuttee moggaafte garuu.
siifan caaltu yoo mormitu ta'e immoo siifan rabbirra. Maqaa gaarii waa tokko mormiin hin jiru. Kana siin fidee galata. Promoo wannan gara Finfinneetti deebi'uuf qophaa'e. Horii normaa osoo jiraate kaffale. Galatoonni rabbirraa. Lageen ucuu siifanii bitee dhufan waliin deemta? Isin deemaa koottaa. Rabbeerra. Ogo. Siifanii ni jaalattaa? Waa'ee maqaan jaako. Waa'ee maqaan jaako. Jettuura. Maal ishee jibbame? Siif rabbiraa jechuun anuma ati immoo siif rabbiraa jedhama. Kanaan dura haati kee kophaa ishee si wajjin rakkattaa turte. Kana booda isin kunuunsuun dabareef dirqama kooti. Walitti dhufeenyi kee fi rabbiraa mee maal akka ta'e natti himi? Osoo rabbiraan biyya alaan deemiin dura hojjettuu isaaniin ture. Mucaan kun kan eenyuti? Kan kooti. Kan kee ta'uu mana beeka abbaan see eenyu siin jedhe. Dubbiin kun maatii kootiifis ta'e mucaa kootiif salphina. Kanaafuu akka dhuftetti afaan kee qabadhuti bayi deemi. Mucaa garuu asitti dhiistee deemta. Maal dhiiga kootu keessa jira. Mahallaqa amma feete siifan kenna. Mucaa koo jettee garuu dallaa kan akkan seenu. Tole? Waan isin jettan hundumaa nan godha. Garuu maallaqa keessan hin barbaadu. Rabbiraan jaallatta? Lubbuu gararraatti hin jaalladhu. Yoo ni jaallatta ta'e wanta amma dubbanne akkatti himu. Ni lolaati maatii koo sin jeeqa. Kun immoo isaaf gaarii miti. Anaaf sii gidduutti garuu waadaadha. Bofa gugee deesse. Isheen baatee qajeelti. Mucaan asitti hafti. Mucaa sirratti gattee deemti. Itti himamaa ni amana. Caaltuffaan gaanee? Hin jirtu isheen baasuu kenname. Obbo Tullu caaltuun yeroo akkam baate? Barii baate mucaa koofan buskuuta bita jette. Hin beektu fakkaata yeroo suuqeen itti banu. Eeyyuu kaa kunoo laal. Hanga ammaatti hin deebi. Kun sinaa ja'a. Harmee waan itti dubbattee qabdaa garuu? Eenyutti? Caaltutti. Rabbirra bari. Anaafsii wanta kana dubbanne wanta xumurree natti fakkaata. Caaltuun akkas callistee hin barreessitu.
Caaltu maalis godhe maalin balleessina akkas calistee barristeef. Ifa marabbirraa. Namni waas dubbate jira hojiraati nan nuusini natti mi garuu. Lakki namni waan tokko natti dubbate iyyuu hin jiru rabbirraa. Maal barreessee dhuftee na jibbite moo? Rabbirraa garaa maalii nan si jibba? Baadiyyaa kana keessatti bare magaalaa guddaa sana keessa jiraachuu waan na sodaachiseefan baqadhee dhufe rabbirraa. Kanaaf abadduus haa tolus asuma jiraachuun filadheera. Caaltu qoosfan feemtii bara. Qophaa'e surraa faabira bullee bursubii kaanee ol baana. Kunillee waan ta'u natti hin fakkaatu. Aduun isinitti dheeraam deemaa maaloo. Ani wantaan sitti dhiisee deemsitti fakkaata. Beek Caaltu. Kan laphee keessa yeroo laphee koo keessa isin dhabamu. Barumsa koo isaa fi yeroon xumuradhee deebi'ee waliin jiraan. Hammasitti immoo mana sii kireessee yookiin immoo maatii koo bira taa'uu dandeessa. Dhageessaa dubbiin kun maatii kootiifis ta'ee mucaa kootiif salphina. Kanaafuu akka dhuftetti afaan kee qabadhuti bayi deemi. Mucaa garuu asitti dhiistee deemta. Caaltu. Na deebisi malee. Kanuma deebiin koo. Deebiin kee kanaa Caaltu. Eeyyee. Carraa mucaa kana sagara fuulduratti yaaddeettaa garuu. Maalan godhaa surraa? Carraa isheeti. Biqiltuu cooba jalatti biqilti. Maalan godhaa itteetti surraa? Cooba ishee yoo raamran egaa akka isheen akka gaariitti guddattu beeki. Rabbirraa. Keessa koo rabbirraan jira. Rabbirraan immoo mucaa koof ni gadda. Maaltu beeka? Isheenis borna komatti ta'a. Hodhu rabbirraa. Haadhas abbaas ta'e guddise. Kan lafarratti sitti kenne waaqa irratti si harkaa fudhadha. Wabiin keenya suurraaf rabbidha. Hodhu rabbirraa. Caaltu. Kanas naan jette kanaaf faadaan siiseen. Maaloo gargaran bayinaati kottu waliin galla. An egaa dhimma sagaagaltu ganda sooruuf hin qabuti bayinarraa. Bayinarraa! Lakki, inta birabbirraa. Ben. Osoon jaarsa kee wajjin taa'inaa sin deebi'ee deefumaan kaasimu. Inni yoom gattaa itteetu konkolaachisaa ta'uun bubbee ta'udha kan hin qabamne. Carraa akkamiitu akka isatti na qabe ani hin beeku garuu. Ani akka nama nutti garuu konkolaachisaa jechuun beelaaf dheebuun odoo isa dhoowwin tabbii fallayyaan odoo isa mo'an isa beela'eef manaan isa daariif uffata haadhaaf mucaa abbaa faadhan kan ga'u goota lammiiti. Kanaaf abbaa mana akkasii argachuu keef boonuu qabda. Inni osoo kana dhagaye. Dhaga'uu maal isa barbaachisa? Hojii isaa guyyaa guyyaati. Kun jiru maaliiti? Lubbuu ofii gurguranii jiraachuu. Jettee hirme. Maalan godhare lafa inni jirutti rabbisaa eegu malee waan hin jedhu hin qabu. Odoo dubbannu burganama deemuun koonaaf. Ees? Hoonaa danda'ame haadha mucaa kanaas fideen dhufa.
እንደ ጫላም ጫ ከናፍ ንበርባችፍቲ ኑ ማልቱ ነው ዲቤ ቶሎ ሲጀና ፍዲ ኮቱ ጆሌ ሰበደኒ አካካ ሆነ በሸነና ነው አካካን ከዮሬ አታምታን ማናጪሳ ጅሩ እንጂ ሰኒ አዱን ጮልብስ ገርብቲኮ هو نينت فيرا يرانيو أبديزا أبديسانيو كتلا كتاينيو يادتا يادتاينيو يربا يرباينيو غوري غورينيو ساركو ساركوينيو دويو دويوينيو جارتي جارتينيو هلو هلوينيو داراغوتي داراغوتينيو أكاكو أكاكوينيو دورو دوروينيو كبيرنا كبينيانيو هورو هوروينيو جاوي جاوينيو مچا مچاينيو بورانا بوراناينيو أورامو أتيو أنا سلم أورامو يا كتجة هون سربنا نديسا ناصر بتامي بالا كيشي بالا لادو مالا كيسي مهنا يادو كنيتي جبي بكرا لتا أسيكي زربي شقي ديرا بتا كنيتي جبي بكرا لتا أسيكي زربي شقي ديرا ولا ما تاتي ما أنا عندي مال برباد ربرا بربادي فيجرالات ربنا نجد سينو دندا فين كنت ما نجرف ጫኩላሉ ረብራኒ ሮ በርባድ ኮቱላል ናንጀኔ ስትላል ታሬ እኖ ፍዳቴ አሜሪካ ደሜ ዮም ገሩ እኒ ዮም ይዋታው ሙጫኮ ሰቃልቴ ሉዳፍ ያሊነት ጎት ሲጀላ ፈሸላየር አማካይ ባይ አንለ እዛ ሰካሉፍ ያሊ ንጎት ተኩዩ ጅሩ አዲ ፊልም ገሩ አዳ አረባ ከሰረት ንልፋቶ ገሩ ሆነራ ባስከን ባይ ባማ ጊፍት ፉንዱራ ዳባቴ ቴቢ ከንታ ባይንሲ አረባስ ባይኮ ማት ቦቦ ባይንሲ ቶሎ ኒቲን ኩለም መታዮ ድፍቴ ደላከን አከን ሴንሲስ ቶለን ሴንሲስ ዋን ቶኮን ሴንሲስ ኤጂ ሴንሲስ ቶሎ ዋንታ አገርቴ ዋንታ ደገሰ ሞንጠበጠቢ ሆማ ዋን ቶኮ ማላና ገፋለ ነገት ጊፍቲ ተስተም በሲንጭ ጨልስ ቶል አርጊታ ያ ረቢ ህዩማ ኩፍ ገነደር አርጊታ ያዋ ህዩማ ኩፍ ህዩማ ኩፍ ህዩማ ማኛት እስኪራይ ሙጣን ኔኮቱ ቤ ቦሌት ጆሌ ከነ ኬሱን ሲሲ ቀበርከሽ Oh.
Yeba kokolata wanna yaade keessa simbu kunarade umbra nagisa jedhu kana jaarsi kee. Konkolaataan kanuma isaati. Sayyi ko kupofte? Tena, jadi nggak? Surah, Oke. saya aku lagi gafadun. Oh, Ifam, saya lagi gafadun. Kafa yakiti? Malu tay? Mali sitti badde caaltu? Jira isattan badeettaniitu. Ergaara biraansii kaayisii kennuuf yeroo hedduun si barbaadee si dhabe. Warra laakeen kooruu ta'e hin beeku yeroo namni gaafatu nama jalaa callisu. Kana gaa ergaara biraansii kaa'e. Ifama caaltu. Buna illee siin hin jenne. Homaa miti. Ulfaadha. Nagaan oola. Jadi kaatis kottu na gaafadhu. Anis dhufeen si gaafadha. Tole. Nagaan oola. Caaltu attam jirta. Nagaas tidhaamuuf keessee argachuuf hin dandeenye. Akkas nagneef immoo yeroon koo muraasa. Yeroo ati xalaa kana dubbistu biyya keessa iyyuu hin jiru ta'a. Ji'a jaha dura. Sifan immoo fayyaa ishiiti. Akka garaan haadhaas rakkisu immoo beekamaadha. Yeroo barbaadde warra koo bira dhaqxee ishee ilaaluu dandeessa. Yaada kee jijjiirranis achuma taa'uu dandeessa. Mucaa kee wajjin iddoo tokkotti akkan isin argadhu abdii guddaan qaba. Nagaan naa taa'e. Jaalalaaf kabajaan isiif qabu yoomiyyuu akka hin jijjiirramne beeke. Nagaatti. Rabbirraa. Telepon dubbate waa yaaduu har'a. Har'aa jedhau. Anoo samiidhumatu gadi dhiyaateen se'e. Dhugaa keeti. Oh yaaduudhaan. Haati mucaa kanaa dhuftee turte. Yoo. Mucaa koon ilaalettee dhufte ka? Maal jettee garuu immaa mucaa ishee agarte? Maal abbaa ishee jetti nan ari'anoo? Harmeenii balleessite maal qaba osoo mucaa ishee agarte? Dhalaam waan dhalli nama gootu immoo. Callis! Yeroo mucaan koon maqaan xuraa'u hojjettuu irraa dhashee sanaa olitti immoo hojjettuu isaa fuudhee nadheen ganda bunatti hin dhudhu. Ani garuu gurra kootiin kana dhaga'u manna du'e dachee kana ta'uu naa wayya. Egaa akkas gooteef waan dhokate hafu sitti hin fakkaatin. Baadiyyaa kasi ijoollee gaayaatti kasi musu cimsite surraa koo surraa fakkii nama gaarii surraa fakkii riyaa qulqulluu riyaa sansaniibbee riyaa gaafa rakkoo horii gammoojjaan kee gootummaan kee bakkee ibsaamoo maana kee
keenyatti yoo dhabdeen jikee gaariidha. Haadhoti hedduu si argatte. Kan lolaa gannaa si lolaasanii. Kan abbaa kee yoo dhabdeen abbootii hedduu si argatte irraa si dhangalaasaniiru. Kan obbolaa fi hoota kee yoo dhabdeen si caalumatti argatteetta. Kun hunduu garuu si deebisuu hin dandeenye. Surraa kumbola dheen bara baraaf si boosse. Dura caala ofii kootiif immoo kana booda arginu. Nagaatti surraa nagaatti. Tay. Obbo Suuraan hin jiranii? Ati maal taataafi? Hojjettuu isaanii hin ture. Eegaa nageenyi ta'ee hirmii kee baafadhu. Obbo Suuraan boqoteera. Maal? Nambati. Obbo Sanyiinoo. Innis deega hiriyyaan isaa boqotee booda hojii gadhiisee gara magaalaa Finfinneetti galeera. Maaliif? Yoo liboosa ta'e ho'ichi kee dhimmaa kee lolaatu karaa taatee sitti naa geessitu. Yoon kolfita itafatta ta'e immoo sagalee kee itti naa hammatu. Kolfi keessa itaafni kee karaa jala kana raasee laphee isaanii akka dhagaa jabaate kana naa laaffisee liphii takkasii naa agarsiisu. Jiru si waamu. Garaa isaanii ilaalaa. Dhiphii akka mucaa koo waliin nagarsiisa. Okay, bye. Marsi galgaru obboleetti. Warra mana kanaa barbaadeen ture jiru laata? Haati mana kanaa maaluma? Manni kuni mana rabbirraafaa mana obbo Dhugumaafaa miti? Obbo Dhuguma. Maarree bari isaan eega mana kana gurguranii bakka kanatti galanii turaniiru. Nangoo yomsiina! Tasgabbaa obboleetti. Nangoo yomsiina! Mucaa kunaa fida! Kan kanaan achi mana kanatti rabbalaatu bu'a! Jechuun waan ati anaaf haaraadha. Mucaa seettees immoo seentee ilaaluu dandeessa. Kottu. Natti argisiisuu dandeessuure. Maal? Mana isaanii. Obboleetti ko baay'een gadda. Anaaf isaaniin kan walitti nu fide faddaalaadha. Anummoo eegan biyya hambaati biyya kootti eegan dhufe yeroo dhiyoodha. Baay'isee keessa isaas baay'isee hin beeku. Maalas godhe. Maaliif mucaa koo wajjiniin garaa gara na fageessitu? Maali yaa Rabbi? Baik gari. Mesti ya. Nanya tam? Baik gari. Lewat. Kurca sih udah fudhadhu. Tole. Jangan cerita. Macam. Kami.
Egaa barumsa keetiin gara mana keetti. Galatoomii Dooktar Gargaarsaa Nagootiif baay'ee si galateeffadha. Maamti. Guyyaa jedhamu caakee akka namni seen. Omaa rakkoo jiru fayyaa ta'e. Hello. Harka fuune kurnaalaa Dooktara biraadha akkam jirtu? Oh, Dooktora attam jirtu fayyaa keessanii? Akkam kurnaalaa ammayyuu faanni isheen argamne? Tadeemnee turre miseensota keenya wajjinis ilaalleerra. Cimnaanis gadi fageenyaan qorannoo irratti adeemsifnee dhugaadhumaan isiniin jira Dooktor aanaa keenya keessa akkasiin hin jirre kumatti isiniin mirkaneessa. Maarree kana dachee moo samii seente jedhama ree kurnaala? Humna tokko gara aanaa limmuutti gad ergineeti miseensa achi jiranii wajjin qindoominaan qorannoo adeemsisanii akka isaan ilaalan gochuudhaaf ni yaallaqa. Kurnaala jechaan ittiin sin galateeffadhu hin qabu garuu. Homaa miti Dooktor, homaa miti ulfaadhaa. Steve! I'll play you. What? One game, one-on-one. Mala na sister? Oh, what? Your heart. Come on. You out of your mind. So what, you gonna bitch up? What's that supposed to be? Psychology? Look, I know why you broke up with me in college. And not that it wasn't messed up. Barumsa isheen tokkoffaa kan baateef jaalatamtuuf kabajamtuu kan taate mucaa koo. Yeroo isheetti kan akka gaariitti itti gargaaramtu badhaasaan fideef ma abbaa ishee harkaa fudhattu ka. Meen itti agarsiisi? Welcome to Cycle. Itti agarsiisi. Abbaa galatoomi. Ati abbaa gaariidha. Abbaa isa dhugaa. Dhuguma abbaa ta'e. Galatoomi. Galatoomi. Siif maal filannoo keetimii? Filannoon kee yoomiyyuu filannoo kooti abba. Badhaasa keessa hedduu jaalladheera. Amma waan tokko waa yaada keessa na dhufeef sin jeequ. Kophaa kun ta'a. You once said the reason I beat you was because you wanted me to. So? So? Mallaata kan mucaa kan takka akkas godhu. Siif maal taate? Maaliif natti namtu? Siif akkas gadditee silaaluun anaaf akka du'a ta'e beeke. Yeroo akkas taatu akka lubbuun koo cinqamtus naaf hubadhu. Abbaa, anis akkasii gaddisiisuuf hin taane beeki. Kanaaf jedhee obsee. Maal siif? Abbanamfa harmatiin dhufa. Abbanamfa harmatiin dhufa. Abbaa yoom dhufa harmee wajjin dhufa?
Si ageessa lammata qaafee ta'u siin qaafate. Ani haadha kee miti. Gaddeebii wayi. Kana ani gombisani. Siif maaf akkas yaadni si bada? Yoo waan fedhallee ta'e natti muu qabdaa beeke. Jaalalachuu qabeelaa. Abbaa, nan jibbi ture. Maanittiin si jibbu? Lapheesti jabaatu wanta of keessaa qabsitti fakkaataa siif. Waraanaa seenika. Sifatiin beektu malee ati mataan kee anaaf waadadha. Waadaa bara bara. Abbaa, abbaan koo sida. Harmeen dahee koo eenyudha? Eessa jirti? Jaamaa isaa taatu kan nama nagarre. Duudaa isaa taatu kan namaaf tolaan dhageenya. Naafa isaa taatu kan dachiirra foqoqtu. Haadha koo naa fidi. Badhaasa kee guyyaa guyyaan akkuma na badhaaftu kan haadha koos naa fidi. Siifeessaa akkasii jalqabuun beeku. Haati kee haadha gaarii akka taate garuu sitti himuun barbaada. Akkaatas gaaf tokko na gaafattu eegaan ture. Isaan dura haadha kee argachuuf ani godhanaaf hin milkoofne. Lubbuun hin jirtu jechuudha. Ragaa qubsaan hin qabu jiru siif. Karaa daldalaa socho'an turuu ishee akka tasaa naannoo dhabamu ishee malee waan hin beeku hin jiru siif. Maal wayya reega haadha koo osoo hin dharra'u osoo lubbuun ishee hawwatuun hafa jechuudha. Siif. Kana booda lama ta'anii barbaacha keenyatti fuuna. Yoo rabbi jedheen harkanna ta'a. Abbaa koo sin jaalladha. Abbaa yaada namaa hubatu gooftaan naa kennuusaaf naan galateeffadha. Sin jaalladha turuu. Haati keessa jaalatte. Akkamitti gargar baatan garuu? Seenaa isaa dheeradha siif. Yeroo yeroo sitti mammaakee mi baana qilleensa fudhannee deebi'a. Siif. Siifan jedhee kan maqaa keessi mukaasa yaada kee caaltu. Maaliif akka siifan siin jette isheetu beeka garuu. Siifan ani haadha kee miti. Simboon baattee kan si guddistee haadha kee miti. Na tarra kaatee haadha koo jettuuf. Sirriidha. Isin lachuu haadha kooti. Isheen ji'a sagal gadameessa isheetti na baatte. Midhaan koo isa jalqabaa kan ta'e kan harma ishee na wasitti addadha male. Maaliif sin barbaanne ree? Ishee yoo na dhalachuu kee yoo raanfatteetti. Haati koo haadhan moo ishee raanfattu miti. Yoo na dirqiitu qabeeti malee. Maalitti beektati? Abbaan koo eenyummaa ishee natti beera. Irra caalaa maqaan ishee gartokkenna keessa jiru ragaa naaf ba'a. Mucaan koo yeroo inni jiruura olee manatti galu dubbii akkasitti dubbattee mataa isaan nuqubsin. Waa'ee haadha koo irratti eenyu caalatti kan ciqqamu abbaa kooti. Abbaa koof immoo eenyuun olitti na yaadaaf kan hedduu na dinqu garuu yeroo waa'een haadha koo maaliif akka mataan isin dhukkubudha.
Hey sister. Akkam jirtu? Oolmaan akkam? Bareedaadha. Jiru? Bareeda. Sirraa bareedee. Dhugaa jedhanii? Dhugaa. Galatoo. Keessumaan tokko ta'ee si eegaa jira. Keessumaa akkamii? Namaan beekuun miti. Dokter Rabra. Fayyaadaati. Ati osoo barbaadan malee barbaadde miti. Dhuguma dubbachuuf taanaan nama dubbaru guyyumaa irraallee maal akka ta'e hin beeksisanii. Egaa irra cimaa ta'a. Ni turta moo ni baata? Bokooti. Baddalee namallee wal jaalatu jechuudha. Isa keessa dhokadhe yoo nagee. Naannoo tamisti fakkaateeti. Atammayyoo akkamii dhugaatii kana yoo walitti hin araaramne? Yoomillee walitti hin araaramu. Madaan isaan uumame ammallee hin qorre. Hello. Doktor Rabbiraa barbaadee tan ture. Isaanuma harmeen isaanii fayyaa isaaniiti. Gurba, anillee sagalee koo jijjiirradheeni si gowwoomsuu barbaade akkamiin na barte? Harmee hanga fedhe jijjiirrattullee afurri kee shiboo keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamuree yeroo gurra kooseen dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen koo tamsaaftu. Lafeen qaama kee qaama koo tubdee jirtu. Walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jiru eenyummaa isaa olaala jetteeti. Gurbaa, maal jecha akkas nama gammachiisu kun? Anillee burii laaqan akkana wajjin nyaattuu fi jedheetan si bilbile. Boruu hin danda'u harmee haajaa biroon nan qabuuf. Affeerran kee dhiyeena oonuuf ta'e maal sitti fakkaata? Hin dandeessa. Tole gaarme abbaattis nagaa naa. Tole tole. Tansiim. Borummoo 99 taanee dhufna. Dhibbayyuu ta'a kottaa. Dandeessaa ree? Abshir. Tole harmee sin jaalladha. Anis sin jaalladha. Boruuf akkam gu? Nino buruun baadiyyaa waariif maal dubbatta? Mannoo naatti natti ta'e haa jedhanii nyaachuu ga'eera. Maal nagumaa miti? Naguma warra dubbisuudhaaf malee. Tole gaasanyii hojiin akkamire? Qaawwaan karaa suuraa gidduutti uumame kun akkamittiin cuqqaala malaataa. Keessumaa ammoo yeroo hojiin ta'u suma sunatti mul'ata. Hojiin calqabee darbe hanga tokko iddoo dhanga'uu turre. Anis atis baqannee magaalatti galle malee. Akkuma isaa osoo hojii muxxuurratanii yoo lubbuun dabarte yoo kun gootummaadha. Kanaaf ikaa suuraa isaa osoo uummata tajaajilu lubbuun isaa darbe kan jedhame siidaa yaadannoo kan dhaabateef. Siidaan isaa
hojii isaa gaarii kanan gaarraatti uummata naannoo sana keessaa hin baane. Ati waan beektu natti fakkaata. Kilinika inni calqabee darbe arra guddatee hospitaala yaadannoo surraa jedhamee moggaafamuusaa ana caalaati waan beektudha. Amala koo rakkisaa danda'ee bareedduu naa wajjin jiraate anaan na leenjise guyyaa 5 gidduutti busaan harkaa fudhate. Akkanan ta'in seenye. Kamittiin akkasumaan jettatii anqullummaan natti dhaga'ama. Sifrabne Eeyyeen abbaa kitaaba dubbisaan jira. Siif borganamoo nan deemuuf waliin arginu. Buliin immoo. Bulu siif konkolaataa qabadhee waan nan deemuuf dafeen deebi'a. Suuta jedhii of immoo hin kaa'atiin. Tolu siif. Abbaa koo. Oko. Sin jaalladha. Ani sin jaalladha turuuko. Ilkaa immoo. Yaa Waaqayyo, ifa kee dura naaf qabiif, quca kee naaf ibsiif, abbaa koo naa gargaari, haadha koo iddoo jirtu, abbaa kootti naaf mul'isi, haadhaaf abbaa koo tulluu naa godhi, gamaa gamanatti walitti naaf agarsiisi, haadha koo lubbuu ishee naaf eegi, osoon haadha koo hin argin. Najisi. Amin. Harmee hanga fedhii jijjiirratullee afur keessa keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamure yeroo gurra goosee dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen koo tamsaaf lafeen qaama koo tubdee jirtu. Walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jiru himaa isaa olaala jetteeti. Waa'ee mucaa kana akka wal dhabsiifnu hin barbaada. Asisen deebisin ribuu abidda buute see godhe narraas mucaa koorraas fageessi. Kanan kana godhe immoo jaalala tokkicha ilma kootiif qabuuf ta'u sanaa beeke. Yakkatti na duraan lakkaa'in. Olmegesh. Daunde. Malte. İşen değil. İşen dem sen pay. Malo na bermata. Nama nawang wame.
garaa abdiin qabdu. Harme. Caaltuun argadhe. Caaltu? Siif abjuun tumure kana akkasitti hin beeku. Akkamitti akkatti ittisnaaf hin beeku. Haati kee caaltu. Maal? Takafoni hospitala beetan? Caaltu Hinduin caaltu. Mucaa kee ishee yaadaan dhibamte. Ishee halkanii guyyaa si iyyaafatu. Mee al takka milladhu caaltu. Hinduin caaltu. Harme, haadhaku, deessuuku, hinduin harme, hinduin harme, hinduin. Eelaa laphee kee cabse, mee ana dhala keetti himadhu. Jaalalaan ani siif qabu, mee qaroo koo keessa hubadhu. Si gaafannaan, si iyyaafannaan duuteetti naa jedhanii marme. Harme.
dabe nalan nada dabe uju maragade gidi ira kasarge nalan nada te Sinjaletani siji betalata dabarse sinkenun kesatar malalun obi kon samamu karto ke kodabun kabidan wadabun hidi itu tahafun Yadan nanggun kuma agar tu ku agabe